Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota obboleewwan tiyyaa, hordoftoota kumaatii uummataaf kan taatan, nageenya keessan badhaadhaa, fayyaa keessan jirtuu, jabaattu, baga nagaa taatan isinin jecha. Yeroo dheeraadhaaf TikTok viidiyoo kanarra, TikTok YouTube kanarra viidiyoo gad lakkisee hin beeku. Torbee 2f deema natti fakkaate, yallaa alamii oduu wangoruu baadhe. Busyn ta'e obboleewwan tiyya. Duraan kophaa dalagaa isiniin jechaa ture. Kophaa waan dalaguu fi akkas ta'e, akkas ta'e, akkas ta'e jedhee bu'aa ture besootii. Amma sarraataa dhuftee jennaan haa caalu jennaan haa abaasu jechuudha mashguulummaan kiyya. Kinoo akkuma argitan aluma kana jira. Amma sarraataa isan isin agarsiisuuf daqiiqaa takkitti viidiyoo isin waraabe malee fedhallee hin qabu viidiyoo raabuyyuu jechuudha. Sa'a kanatti baay'eeyyuu hin turre yoosuu cufee viidiyoo kana. Innaa maal isin jechuu barbaade, sarraatinyaa fidatanii jiranii warrattiin sarraatinyaa fiddee anilleen akkasuma inshaallah yookaan imala kiyya ni eegala. Waadaa qabnasa hin dagattanii, waadaa kinoo akkana jirti. Kunooti wanniidha, Indoneesiyaadha. Guys, odda dhufte hin hojjattu, hin hojjattu, hin hojjattu. Majabii rabbiitti farade buxeen buute namitti. Ani immoo nyaata narratti hafe jedhaa nyaata hojjedha. Isiin garuu jechuudha, yaa rabbi kiyya, hin hojjetti jettanii, hin hojjetti jettanii, tsidaatiin girgiddaan takkitti jalaa akka haarawa gaafa dhufu ta'e tokko jechuudha. Akka haarawa gaafa dhufan illee akkana ture. Hojjedhu jedhaan calliseetumaan manaa gabbaan jenne, hojjedhu jedhaan calliseetumaan jechuudha. Wallaahi keessa tartee uffata ani ji'a meeqaa irratti algaa guutee jechuun uffata tuksii kophaasii tokkostee guyyaa 2 fixxe. Wanni isin hin hojjenne hin jiru, maashaallah tabaarakallaa. Hattaa macarrashaa waa hojjetu dhabdee kaleessa jechuudha. Uffata kiyyeetiin naa miiccidha. Kibiriin naa afame uffanni kiyya, yaa rabbii kiyya mallee akka mannaa laaffise. Lammata miicciin jeenan uffata kiyya, wallaahi wallaahi garra mana jedhe lamaan nyaam nama nagiyaa nama gaarii ho'iiti. Baqa. Alaa kulli haal amma sarraatanyaa ni qaba. Garuu obboleewwan tiyya, yoo isin akkana hojjettu kana maal jedhee silkii isaa fuudhu? Maal jedhee, maal jedhee, akkam jedhee? Wallaahi laazim siqiqqi jedhee isin hin jedhe. Ani nyaata hojjedhe, isin tsidaatii hojjetti. Gin kabbadenyi kotonni isin gadi hin gurre hin jiru. Xuriin isin hin baasne hin jiru. Idaa'uma jabii mandarii mataatee, mandarri maal jedhansi, geexi mataatee mana arabaa keessa taa'aa jirti ofiin jedhanuu jechuudha. Innaa akkasi ani immoo imala kiyya hedaa. Fiduu ni dan turan dura sarraatanyaa hojjettu fiduu ni dani. Kunillee ni jira yoo barbaadan kana jechuudha akkanatti. Nan deema. Asumaanuyyuu kana isin eegameen booda kun suurata kana hojjedhee qopheessaa ture hin beektanii namoonni narraa hojjetan Dubaay Qatar keessa warra jirtan Yoo barbaadan akka barbaadan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ijoolleen Qaataar Duhaa jirtan, daa'imicha kana original isaa kun akkuma arguu jirtan baazawii original isaa kun akka kana jira. Bifti isaa originalli jechuun gurraachaa miti. Gurraacha sirriitti liqatti jedhe sanii miti. Akka kana jira originalli daa'imni kuni, namni barbaadan itti dhiyaadhaa. Qaataar warra jirtan. Waan birallee, waan dabalataa, waan baay'ee hojjechuu barbaada. Kiyyaallee, lammii kiyyaallee, hanga tokko ijoollees tajaajiluu barbaada Qatar kana keessatti isinii galee. Gan immoo subhanallah haga gaaraa kana na Kanallee hin beeytanii hojii kiyyaa amma ilbaa guddatti naqee ilbaa guddatti qopheessuu eegale jechuudha. Duraa ilbaa xixiqqaa tureyyuu. Qalbiin lama na taate, qalbii lama lamarraa irra caaltu rabbi si qopheesseetiin jira. Naan jedha ishee. Ammas warri ilbaa guddaan barbaanne gatii xinnaa ishee birrii xiqqaan barbaadanillee xaasaa kanatti akkanatti osoo isin hin argine, osoo isin hin beekne isin jaalladha. Isin hagasuun argitan fuula kiyyasaa, hagasuu haasaa kiyya dhageettan, an sagalee keessan hin dhageen, fuula keessan hin argin, maal akka taatan hin beeku. Kana fakkaata obboleewwan tiyyaa, ilbanna hanqannaan kun asitti naqee haala kanaan qopheessaa, haala kanaan hojjedha, haala kanaan ilmanna hanqannaan feestaala kana ashagee baqa maal akka isin jedhu hojii kana jaaladha. Kana natti tola, manumatti fuulduratti mamazdanalleedha beekanii. Kanaaf warri barbaaddan furdina fayya qabeessa karaa salphaadhaan yeroo gabaabaa keessatti kiiloo keessanis eda'uu, fuula keessanii furdachuu, akkasuma qaama guutuu miidhagdanii bareeddanii furdachuu barbaadan, warri biyya barbaaddan, warri heerumuu jedhan, warri baqa haa kiiloo kiyya dabaluu qaba, hanqinni kiyya kun maaliif jettanii yaaddoftan, confidence dhabdan, nu kotta amma. Majabii bira koottaa. Koottaa akkasuma ijoolleen borcii qabdanillee jechuudha asumaanuu. Borcii warri qabdan borcii gara malee isinirraa baduu qaba jettanii yaaddan jechuudha. Hin qabaani shaahii borcii balleessitu jechuudha. As Qatar jiranii wanni dhugaatii bichaadhaan guyyaa meeqa akkas isin baasti, garuu haga tokko guyyaa 3 keessatti gara jijjiirama guddaa argitu. Baay'ee borciillee balleessite. Anuu isiisa fayyadamee guyyaa 4 5 fayyadamee liftoona 5 guyyaatti firee takka bichaa fayyadamaa ture. Likkii na himte, wallaahi laazim an xaaree jechuudha. Hin nyaadhu, dhugu jedhee an kiiloo dabalee furdadhee ture jedhe. Shaayiin oluma fuutee guutumaan guututti ilmi nan gootu seetan obboleewwan. Akkasitti hassaaba jijjiiree fayyadamuu dhiisee addaan kute ka'an maa huqqatuudhaaf miti, qabsootiin bobbatuudhaaf malee kana fakkaata. Hamma furdinni ishii fayya qabeessa ta'e. Mahallii majabii mahallii. Naa kana fakkaata isiniin jedhaa daa'imicha kana immoo Bakka barbaadetti Qatar keessa bakka barbaadde isin fiduu danda'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma arguu jirtan kinoo qophiin keenya haala kanaan xumuramee jira. Haala kanaan jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Haala kanaan jedhaa xumuramee jira. Yoo barbaachise kunis ni jira. Yoo barbaachise jechuudha. Kadaallee baasu haala kanaan kunis ni jira. Akkasittis yoo barbaachisaa taate akkanatti fudhachuun ni danda'ama. Kanatti fudhachuun ni danda'ama. Haala kanaan jechuudha. Dhugaa dubbatuuf yeroo gabaabaa keessatti furdina bareedaa bareedaa milkaa'aa argattanii, akkasumallee kun kan akkanatti guddisee hojjedheetiin jira. Baay'isee hojjedhee har'allee barbaaddanitti haala barbaaddanitti karaa barbaaddanitti fudhachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa amma jabii hojiin isii kanaa keessattuu akka kanatti baay'ee bareedaadha. Wallaahi laazim. Min alloo jedhanii jedhanii osoo fudhattanii baay'ee tokko bareedaadha. Daa'ima original isa kana daa'ima kana bitadha. Suuqa arabaatitti illee argitan isa kana bitadha fayyadamaani. Achirra kaafee kireemii kunillee akkuma argitan dibannaadhaan kan dabbaa fi harma diddibu, harma jigeellee ol qabudha. Kireemii isin cina argitan kun gatillee baay'ee bareeda. Fayyadamuu dandeessanii as Qatar jira ijoolleen barbaadan. Kireemii kan zaafaraan illee ni qaba. Fidee jira inshaallah, har'allee dhufee naa dhufee jira. Har'a guyyaa meeqa har'a yoo isin jedhu, May 11, aywa, May 11 har'aa kanallee dhufee na bira jira. Kireemii kan zaafaraan warri barbaadan na dubbisuu dandeettu. Ijoollee Su'uud Arabiyaa jechuudha. Qaaliiwwan tiyyi, kunoo shaayiin nama baastuun kana akka badaa nama baasti. Hamma nama deebisti guyyaa 4 keessa wallaahi na huqqistee na huqqistee, bo'oon kiyya hundi, qaamni kiyya guutuun akka jiru luqqate guyyaa 4 keessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijoolleen Qatar Dohaa jirtan daa'imicha kana original isaa kun akkuma arguu jirtan. Baazawii original isaa kun akka kana jira. Ijoollee Isaa originalli jaalala keessaniif jedhee gurraachaa miti. Gurraacha sirriitti liqatti jedha sanii miti. Kireemii kalxaa Akka kana jira originalli daa'imni kuni, namni barbaadan Inshaalla itti gaafa dhiyaadhaa. fide lakkoofsa isinii maxxansee Qatar viidiyoo jedhee warra post jirtan. isinii godha, lakkoofsa sanii seentanii order godhattan. Kireemii kalxaa Gaarii zaafaraan keessaa. baasame baay'ee balleessa, maadiyaatillee baay'ee balleessa, fuula irratti gadaanisaa fi gurraacha garaagaraallee baay'ee kireemii Asumaanuu bareedaa fi kireemii famous fi kanallee kireemii waan gaariidha dhugaa. Beeytanii Ijoolleen narraa hojii fudhatan kiyya hundi isaanii amma itti ilmaa gammadanii guddatti jiranii. naqee እና inshaallah ilmaa guddatti isinii fide qopheessuu ijoollee eegale Suudii jechuudha. hagayoomii hagayoomii Duraa ilmaa xixiqqaa hagayoomii tureyyuu. barbaadan comment hundi jala deemtanii Amma anaa keessan haala ani kanaan iddoo jiru moo qopheesseetiin ijoollee jira. Suudiitiif baranii gahaadha. Ammas warri ilmaa Wallahi guddaan billahi barbaanne lillahi gatii isin xinnaa ishee jaalatu birrii ijoollee xiqqaan Suudii. barbaadan illee በጣም isin jaalata xaasaa maal kanatti akka ta'e akkanatti beekan በጣም garaa na kinoo nyaattanilleedha. gadi xaqaaxaqee haala kanaan በጣም qopheessee tokkotti jira isin jechuudha. jaaladhalleedha. Bakka akka waan isin beekuu caalatti caalatti Sirriitti isin daakee jaaladha bareechee. jechuudha ijoollee Na Suudii. Jiraattota Suudii jechuudha. Maaliif akka ta'e kana beekuu hin fakkaata danda'u garuu obboleewwan tiyyaa. malaa madrii waan biraan Ilmaan hojjedhe hanqannaan hundaayyuu kunoo asitti hiriyoota naqee kiyya sahee tahee ilmaan family hanqatee kiyya sahee tahee hin beeku. ilmaan Isin dhumeen jaaladha, jala isin kabajaani. Asumaanuyyuu immoo Kana jechuun kaawwan hin kinoo jibbaa miti. kiilollee ni qabna. Keessumaan hin jirure ilmuma dhalan kanaa bara kan wal dabarsantu jira. Ilma tokko tokko Mazanuudhaaf kan yoo jechuudha laaltu laazima sissitiin kiiloon ka'uu laaltu qaba jira. dura. Bakka miila jala sassata jettuuftu jira. Odoon Kiiloo beelofnu 00 haa beeloftu ta'u iyyuu. jira. Haatummaan ilma ol dabarsiti bar ilmaan isii. Wallaahi ol Kiiloo dabarsiti. 1.5. Kanaaf akkasii anillee isin jibba osoo hin taane kuuwwan keessan keessumaa wal dabarsitee warra ijoollee warra Suudii kan hedduu jaaladhaani. Innaa obboleewwan tiyyaa Ammas kinoo kiiloo 1 akka godhellee godhe viidiyoo kan amma Bazawee isin biraan wanta gahaa akkuma dhiifama narraa tahaa. kiiloo Ani 1. yeroo guyyaa dhiisa viidiyoo kana waraabuutti jira, garuu bakka hojjettuun haarofti yoo dhufte yoo dhufte taafte iyyuu na busy nama gooti Teessuma beeka. isaattu sirraa inni. Xiinsammuu busy nama gooti, akkamitti isin hin hojjette taa'uu hin dandeettu. Maqaa si balleessiti. Ani immoo wasfaan keetii dhalle garuu baay'ee dhagahu. Haa ta'u immoo wallaahi al'aazim qoosii birrima nama jiru akkasii wajjin tokkotoonni isiin gadi yaaste isiin gadi yaaste innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Eeyyee tiyyaa biraa deema jedhee sila jarattiidhaaf jarattimaa rabbi tahee jechaa jira jechuudha. Hin deema jedhee jennaan fidan fiduun barbaadanii. Na haala kanaan maltana jechuudha. Asumaanuu jaallalaalaa ishee waan hojjedhu jaallalaalaa jechuudha. Kanatti mazana elbaa kanatti akkamiin mazanee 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 eegisii isinii fida jechuudha. Walumaa galatti ijoollee godina qaama guutuu Bakka barbaadetti Qatar keessa bakka barbaadde isin fiduu danda'a. Kottaa karaa lakkoofsa kiyya bilbilaas mara isinii kaayaa karaa onniitiin jechuudha. Karaa WhatsAppiitiin kottaa. WhatsApp malee waan biraa fayyadamuuf xiqqoo natti tolu yeroo illee hin qabu waan ta'eef jechuudha. Innaa obboleewwan TVs nagayaan naa turaa isin jaaladha isiniin kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.